Nama 7,000 nama 7,000 irratti adubbatamuu jedhame, eenyuun tuffatee manni mari'amaa mana eenyuun gadi ta'ee jennaan dhaqee mana tokkummaa banaa jedhe. Kanaaf dubbachuu hin barbaadu ani isa sana. Mana kiyyatti hin dubbadha. Kabaja qaba sii galee, kabajaa koo immoo anatti isinitti agarsiisa. Tokko jedhe. Isa waa'ee tidaar yoo ta'e immoo nikaana hidhate malee an nama kanaa wajjin sinii tokko bitadheenini saanii tokko bitadhee wajjin jiraachaa. Na dhaggeeffadhu, na dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadhu. Jechuun Mubaarik guyyaa tokko si xabbasee naan dhiira miti. Bar Mubaarik guyyaa tokko xabbasee si maraache miti. No, zimmattee naasa'in xabbasame, zimmattee naasa'in. Jechuun dhiira miti hin jedhin ka guyyaa tokkitti si xabbasnaan maraatte miti, dhiira miti hin jedhin ka. Hay guyyaa tokko xibsii guyyaa tokkootiin akkana ittiin ba'u jedhaa jirte miti. Bultiin irratti hin qabinaa. Dubbatachuun Dhaggeeffadhu. Mubaarik irratti qabu. Tokkummaa. Nigee mana nama kamiiyyuu dhaggeeffadhu. Amsaas gee mana nama kamiiyyuu gadi baasee beekta. Kaleessatti barreeffama. Dubbatachuun aanaan nuti godhe. Obsaa obsaa Dubbatachuun barbaannee miti. Arrabsitu arraba Dubbatachuun sodaatina. barbaannee miti. Teenya irra rafa. Muitiin irratti hin qabinaa. Mana banattee ishii. Muitiin irratti hin qabinaa. Ani isin arrabsuun mineen haasaa hin bukeessinaa asirra teessanii. Haasaa hin bukeessinaa asirra teessanii. Lakkii narra. Nu arrabsitee fittu dhaggeeffadhaa usaati nu arrabsitu. Qoy Mubaarik Mubaarik obsaa naa dhiisaa mee naa dhiisaa mee naa dhiisaa. Haasawuun numne miti. Mariyamaan Mana sitti waliin haasawuun miti. Mariyam amma waan si gaafu naa deebisa arraba dhiisi. Ati immoo Muitiin irratti hin qabin. hin qabin irratti qoy hin qabini waan gaafadha. Ati immoo dur baasi miti waan si gaafu naa deebisi, namni si arrabsaa jiru hin jiru. Si galee guyyaa tokko si arrabsee hin beeku. Siin deebisa isa siloo of keessaa balaqqama waan ta'een sitti muu dhufeen. Ana yoo ta'e jechuudha, dhaqi na qoradhu, wallagittiidhaan eenyu kee lakkeessi miila tokkoon dhaabuu nan danda'a. Ani tokkittiin koo jechuudha, ani dubartiin. Tokkoffaan waan Anis ati beekuu qabda. Wallaggadha. Lammaffaan Anis immoo Yaa Wallagga jagnadha maal rakkoo qabaree. Anis Wallaggadha kan maal rakkoo qabaree, maa Wallaggummaan hin jaallanne natti hin boonna, Wallagga ta'uu keetti nama boonsa. Hayi Wallagga dhiira bar. Tokkummaa. Obsaa obsaa akka waan darban irratti hin akka waan qabinaa. tokko Warri darban. modii muitiin irratti hin Amaaraa qabinaa. itti kennu akka Muitiin waan hin irratti hin taane qabinaa. Baga irratti qaban. Nuti hin godhinaa waan barbaadde dubbattu. Dubbattee Maal taatan deemuu. uummanni kuni aboo utuu niitoorkiin koo dalagee fayyaa keessa hin galan caasaa maal jettan. Mooditarrii miutii hin godhinaa. Arrabsitu maa sodaattusi. Kaasii dubbadhu. Niitoorkiin na dide malee an fayyaa keessa Irratti hin qabinaa tokkoffaan. fayyaa keessan hin buusa. Dhaggeeffadhu, an sii fedheen seene malee nama tokkoof jedheen seenne. An dhaggeeffadhu, sitti nama asraggicee ነው የምነግርህ። Miutiin godhina. Dhaggeeffadhu. Ishee Muitiin an godhinaa ala namni dubbadhu, miutii irratti hin qabinaa, irratti mooditarris alala wal biloogna irratti hin qabinaa, akka irratti hin qabne namni tokko dubbadhu, waan garaa keetii miutii irraa baafadhu. Mooditaroonni Ofiif maal qabataa ta'an jirta. dhayyuusoonni? Maaliif miutii No gootu? ofiif qabataa jirti. Ofiif qabataa jirti. Okay. dubbachaa hin jiru, muitiin an godhinaa. Muitiin irratti Akka hin namni qabinaa. tokko An qoy sii akka namni miutii irratti hin dhaggeeffadhu, qabne jecha kan kee itti fedheen seene malee waan biraa Itti fedheen himaa bitan hin akka namni seene. irratti hin qabne kan itti himaa. Inni Qoy itti himaa. Dhaggeeffadhu. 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 Qoy akka namni miutii irratti hin qabne mooditarratti himaa obsiin siin jedhe. Narratti hin qabinaa. Monitorri- Itti maddeeraan kalaas narratti hin qabinaa. Ittan himaa qoy. Obsi. Narratti hin qabinaa. Monitorri- Tokkoon kee muitii akka narratti hin qabne. Dhaggeeffadhu, sitti himaati. Dhaggeeffadhu Akka waan- obboleessa kiyyaatti si jaalladha, sin kabaja. Dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Akka obboleessa kiyyaatti sin jaalladha, sin kabaja. Garuu immoo ammayyuu taanaanii jechuudha, eenyuun kee warra asirra jirtanis yoo ta'e, warri jala jirtus yoo ta'e, dhiira ta'e dhalaa ta'e waan barbaadde ta'e goddaa'ii mataa keessan dan ilaallatu qilee seenuu dandeessu. Garuu immoo ammayyuu na xuxuxu ta'ee jennaan, haqi kiyya hin bahu ta'ee jennaan, wallaahi kanniisatti quba kaa'aa jirtu. Isheennin maa'u qaallabbaachuu. Kanniisatti ilaa keessin kanniisatti quba kaa'aa jirtu, kanniisi kaatee naan hin deebisu. Sis mataa kee yoo ta'e jechuudha. Maqasiin kiisii muri. Maqasii fudhu kiisii muri kan birrii namaa fuudhu. Aboo namni jala dubbataa jirtan maal taatan? Anaaf isii waliin dubbataa jira. Waa'ee muitii qabaddaa, waa'ee tidaarii irratti hin dubbachuu fedhan. Waa'ee tidaarii yoo ta'e obboleessa kiyya. Isatu na jaallatee natti dhufe malee an dirqamaan na jaalladhu tidaarii keen diiga jedhee itti hin dhanne, an sii galee isa kana siif deebi deebisuu nan barbaachisu, garuu tidaariin kiyya diigame, dhaggeeffadhu, tidaariin baga issay minaa gabbaak. Wallaahi wallaahi jaalala Mubaariktu si maraachaa jira. Baga ishoo baga jaalala ta'e maal si galche? Maal si ilaallata ree? Issay. Wanti nagalchi hin jiru jechuudha Indee? akka inni dhiimika. Dhaggeeffadhu Xibsiin ani isi waa'ee xabbasa tidaarii garaa isa si diiguu ga'ee jette jechuudha. irratti hin dubbadhe. Waa'ee tidaarii diiguu isati jette irratti ni ol seene malee ol hin seenu hin ture an sii galee. Sitti ni Maal mamti bultiin kun eenyu dhiigamatti kee ammoo bultii isaa diiguu deemta. Bultii isaa kan saayikoodhaan diiginii dhiisi eenyu bakka kee miilla hawwii tokkoon diigama. dhaabuu danda'a. Saayikoodhaan Ati eenyu ilmoo kee miilla durbaati. tokkoon dhaabuu nan danda'a. Ati ilmoo durbaati waan taateef Durbummaa koo bultiin natti koo diigameetti bultii durbummaa namaa koo simiti diiguudhaan kan natti rakkatin. himu. Simiti kan natti himu. Simiti kan natti himu Hin xanqaqee argine of beekaa. durbummaa. Wallaahi durbummaan argine. Ofii koo nan beekaan, dhaggeeffadhu, sitti himaati. Isa waa'ee tidaarii namaa diiguu jettu an tidaarii namaa sin diigne. Dhiyeessee baatee qaallittiin dhani tokko dhiyeessee biyyaa qabdi dhani. Qoy qaallittiin modii saran qoy modii saran Qaallittiin baradhaa qoy isaasii- namni isa fayyaa ta'a. Harmallaadhuma jedhaa kun. Harmallaata kana afaan nutti Aboo banaadha. gadi tarii narraa buusi, ijoollee bakka narraa buusi, nama na jala dubbatu kana buusi narraa, na hunda isaa buusi, hunda narraa, nama narraa haasoftu waan feete way uummata sabrii hin qabne yaa dubbatattu bakka dhiisaatti. Uummatichi maal ta'e ijoo? Haa dubbatattu dhiisaa, waan feete anaan jettu, anaan na arrabsitu, obboleettii kiyyadha. Aga feetetti na arrabsitu. Maaliif buufti? Aboo modiitara yeroo modiitarri keessan hin rabbashtani yeroo. Deebisaa, aga feete na arrabsitu. Aga feete na arrabsitu, deebisaa akkaawuntii ishee namni hubattan modiitarri. Anaan na arrabsitu, ana miti kan Asii na arrabfamu. jeeqare. Aboo yeroo modiitarri kunis mushaakilaa guddaa qabdan, wallaahi. Mushaakilaa guddaa qabdan, wallaahi billaahi. Anaan na arrabsitu, maaltu sin galcheedha amma qoy. Way. Eenyutu gad? Yeroo lama ittuma himee mute godhe, erga asitti haasaataan jirre, erga himataan jirre, erga akka kee asittiin himanne deemuu dandeessa, aan hin dhufu jedheen dhaabe. Garuu Anaan qoy Mubaarik, qoy yaada si'a ibsattu laa, waan qabu qaba beektaa. Waa arrabsuun bar hin dogoggorte malee Mubaarik waan fayyadu qaba bar. Waa arrabsuun lakkii ati ani ati ati callisee bar lakkii. Yaa deebisi, deebisi. Nama arrabsite haa arrabsitu. Nama arrabsite bareeda bar. Nama arrabsuun gaariidha bar, arrafamuun gaariidha bar. Amma Faarfamuu qofa eessa hin na barbaannu nuti kaattuudha? namni. Amma eessa na kaattuudha? Eessa koot sila dhaqee mixii harka kaa'ee jettee siinuu mixiin harka kaa'ee. Adaraa viidiyootti nama Deebisaa balleessa. modiitarri. Waan barbaadde na godhiiti. Viidiyootti dhuma of jalaa balleesse bira. Naannoo maa'ee jetti muuziqatti. Isiinuma kaasi. Waa biraas hin kadhanneen. Viidiyoo suuraas hin maxxansiin, kana booddee waan waliin qabnu. Ati immoo waan barbaadde godhe, abbaa barbaadde gad deebise, akkuma maammee itti meeraam hin didanii. Dhiisaa, mucaan kan masteetti viidiyoo sirra irratti hojjette naan nageenye gurra keeti. Sirraa dhawwaan turre hawaasni hin jenne. Yoo na arrabsuu barbaaddes immoo. Namni sila na arrabsaa oole. Namni sila namni kun yeroo nuun walitti kennine hin beeku. Saayitii nuun walitti kennine hin beeku. Nu duukaa taa'ee yeroon itti kenne hin argine. Yeroon inni immoo narkaa fuudhee hin argine. Ani quraana qabeenan kakadha, namni kun hirkaa hin fuune namni jedhee na dubbataa oole akkamittiin dhugaa kiyya naa baasa jedheen dubbachuu danda'an, dhaggeeffadhaan mana isaa keessa taa'e. Bar dhugaa kee kan baasu Namni sii waan malee hin tokkummaa argine miti. tokko Tokkummaa waan sii dhaggeeffadhu. tokkummaan Namni maal sii baasa? dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Anammayyuu dhaggeeffadhu, Dhugaa lafarra hin qabdu jiraan iyyee haasa'uu hin dhugaa qaban danda'u. jedhin. Mana keessaa Dhagahi, karaarra neetworkiin jiraattus naan hin dhiiftus bakkee wanti haasaa Dhaggeeffadhu, haasaa sitti jirtu ni kun haasaa maati. argarra hin jirre na dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Dhagahi koo. Waan Dhugaa asitti koo nu dhagahi. Dhugaa jallisuudhaaf tokkummaa deemta. sii baasa osoo hin Dhaggeeffadhu, sitti taane hima. Dhaggeeffadhu. Namni si hin fixanne kaa, hin fixanne ammayyuu ani. Mubaarak waan dubbataa jiru qabate takka jedhe. Atis mana barattee haasaa turtee, mana keetti illee Mubaarak dhufee ture miti, lama jedhe. Yoo fakkeenyaaf manni tokkummaa naan ta'u yoo jette, yoo dhugaa kee barbaaddatee fiiddee dhuftee maal gochuu qabda turte beektaa? Hee tokkummaa, galatoomi, ajandaa kana fiduu keef galatoomi, lakkii naaf hin taane. Dhugaa haqa koo barbaada miti, ee haqa Mubaarak barbaadda miti, eeyyee akkas godhe. Manni kun naan ta'u, mana biraa nuu barbaadii, lafa akkasiitti bakka biraatti dubbanna amma deemnee osoo jette gaarii ture. Ati maal goote? Akkaawuntii jira hin dhuftu. Akkaawuntii xiqqaan as jala dhuftee ta'aa turte, kunis dhugaa kee barbaacha osoo hin taane. Maarikoos, an sila Ati dubbadheeraan. malaammaltummaa godhaa jirta. An sila dubbadheeraan. Mana kiyyatti pirezidaantiin Maammee jira, obboleessi isaa Abdiin Geetaachoo hin jira, inni hin jira, hannan jira, nama 7,000 ture. Nama 7,000 irratti adubbatamuu wanti jiru jennaan, lakki mana isheetti wanta hin dubbadhu hin qabu. Tokkummaa mana bansiiseen dhaqee mana tokkummaatti dubbadhaa jedhe. Maaliif kun gandummaa, hiriyummaa, ollummaa gaggeeffamaa Naa jira. galeera. Galees Okay. waan siin Yeroo jennee sana silaa maal jira. goota beektaa? Dhuftee mana cuftee miti. Akkuma mana cufteen osoo dhuftee ol seentee, tokkummaa, hundi keessan dhaggeeffadhaa warri as jirtan, ani asitti dubbatatu hin barbaadu. Bakka biraa nuu qaba. Jettee dhugaa keetiin sirriitti osoo dubbatte amma si Maaliif akkan dubbatachuu hin barbaanne yoo hin beeku. Taa'eedha, dhugaa rabbi ammas keessa fakkeenyaaf nama baay'ee jiru. Jalqaba Jarri wanni namni beeku. gandummaadhaan deemaa jiru, jarri hiriyummaadhaan deemaa jiru, garri ollummaadhaan deemaa Situ jiru. sirreeffata kaa. Maariyaam, situ sirreeffata, ati iyyuu gandummaa qabda. Dubbadhe, ani mana kanatti dubbatachuu hin barbaadu. Hiriyummaa, Okay, dhuftee itti gandummaa, hin ture, iddoo sii ollummaadhaan qabna. deemaa Iddoo sii jiru. qabani. Iddoo siif haa qabani, mana siif haa qabani, mana ati filattu. Inni eenyu inni nama dhaga'u namni nama dhaga'u hin jiru. Maarkos waan gaafadha qoy ishii nama dhaga'i kaayyee ishee eega dubbatte ayyee tole waan ati jette ayyee ishii galatoom. Mana keetta dubbatamu barbaaddee kanuma qofa natti himi. Naa deebisi. Maryam. Dubbatamu inni sila darbee gaafan siin jedhu. Jechuun gaaffii an bar Namni qoy gaa. an bar si qoy gaa eeyyama ilaa dhaggeeffadhu. Akkan deebisii deebisuu barbaadde miti. Sila gaafa namni 7000 ture obboleessi isaa hangafi isaa gaafa jiru obboleessi isaa dubbadhu wanta jiru maaltu jira gaafa inni jedhee. Nama 7000 dhiisi 7000 mana keeti. Lakki ani hin dubbadhu dhaqeen tokkummaa mana bansiisaadhe maaliif kun gatii gandummaadhaan deemaa jirtaniif gatii Mana wallummaadhaan keeti deemaa qoy waan si gaafa Amma naa deebisi. taanaan- Nama 7000 dhiisee deemee dhaga'i obboleettii kiyya dhaggeeffadhu. Waan namni si kabaju dhaggeeffadhu. Nama 7000 dhiisee deemee namni 7000 mana koo sii saratti malee hin dubbatadhu jechuu barbaadeen siin jedhee bar. Bar ilaale an gandaan ishii ana nama gandaati jedhee akkuma itti na hubatte ta'u Maarqos garuu namuma dhalataa Oromticha keenya ilmoo ilmoo maccaati ilmoo wallaggaa keenyuma jechuudha. Inni illee obboleessuma keenya. Inni in arganni dhugaa eddee rabbi eddee eddee dhugaan jiru in arga jechuu barbaadeetan Maarqos. Amma waan si gaafadhu Mariya waan si gaafadhu naa deebisi. Nama 7000 sana garaa si gube moo haqa kee garaa si gube wallaahi garaa na nyaatta moo miskiina bara. Nama 7000 sana garaa si gube. Eh? Maariyaam hin jirta? Jechuun ati waa'ee nama 7000 dhiisee deemee 7000 maa 10,000 dhiisee deemuu Qoy qaba ture. mee akkas goona rakkina dhiifamallee garuu warra kaan namooti baay'een dubbachuu malu ta'a dhiifama guddaa. Maariyaam hin dhageessaa? Dhagaa jirtaa? Hee hee nan dhagaa dubbadhaa neetwoorkiin na jeeqaa. Thank you so much. Ilaali, ilaali immoo waan akkan sitti hima dhaggeeffadhu. Akkas godha. Please yoo dhuguma furmaata barbaadda ta'e jireenya kee boriif hin barbaadde ta'e Mubaarak yoo ta'e already mana qabateera. Okay? Amma abbaa haadha manaa qabaa manallee qaba. Tarii wal fuudhuu dandeessu wal fuudhuu dhiisuu dandeessu. Nu ilaallatu. Ajandaa keessan kana garuu akka itti fixxani atis bifa inni takkan jedheen taa'iitii itti yaadiitii tokko tokkummaa amma jettu kanallee haasofsiisi. Mana siifa barbaadanii mana nama tokkootti isaan walii galaatii mana akkasii naa ta'a. Mana kee yoo ta'es Mubaarak hin dhufu jechuu danda'a. Mana kees hin ta'u mana Mubaarak hin ta'u dubbiin kun. Dhaggeeffadhu. Mana tokkummaallee hin ta'u erga jettee ati jibbuun mirga keeti. Okay? Naan ta'u jennaan dirqamaa fidanii as keessa namni si kaa'u hin jiru. Maal gootu isin walii galtanii tokkummaatti madhaa tokkummaan okay erga akkasitti yaadde mana filadhu siin jeeti mana Oromoon jaalatu filadhaati ajandaa siif Mubaarak jiru kana fixuu qabdu. Boor ati mana dhaabbachuun kennafu Mariyam akka har'a asirraa sitti hin fakkaatin dhiirri namni 6000 7000 intala shamaraa mana jirtu kana ilaale bor heerumuun kee nafaare. Bor namni maal ta'e intala baalagee sana kaleessa ajandaa goote sana goote kana goote jedhee namni si waraabbatee seenaan kee badaa jira. Sitti garuu fakkaataa hin jiru. Si galee bor heerumuun kee nafu mana godhachuun kee nafu mana nama tokkoo siifa fidaniiti. Elaa kun as keessa jiru ijoolleen hundumtuu feemeessa warri asirra jiran. Maarqos, Mana nama tokkoo filadhaatii achitti wal fixa. Maarqos, Yaa. waan Yaa. sitti himu. Osoon dubbii kanan hin eegalin bilbilchiisee ijoollee ittiin haasofsiisaan ture. Nama 7000 enna sana laa waa tokko hin dubbanne sin kabajaa sin jaalladhaa argaa jirta an nama sitti buuyyuu sirraan diffeensi godhaa jira jedheetti bilbilchiisee maal jette beektaa nama 7000 dhiisee bahe waan ta'eef dubbiin hin eegalamne Maarqos quba qabaadhu. Enna sana isin dubbanne Mubaarik isin dubbanne namni dubbate tokkittiin hin jiru. Nama 7000 dhiisee bahe waan ta'eef hin naquu nama 7000 mana kootti dhiisee bahee jette. Ani hin dubbanne Maarqos quba qabaadhu. Waamaan ture ijoollee itti bilbilchiisee soba jettu nan fida namatti bilbile. Abboo Nama kun siin koo waan qaaniidha bara otoo Maariyaam ta'e akkamitti nama 7000 miti utuu danda'ame iyyuu intalli shamaraa tokko keessumaa intalli wallagga tokko erga wallagga ofiin jette intalli shamaraa tokko namni eenyummaa ishee amantu tokko ija baay'ee dura of keessa of kaa'uun barbaaddu. Dubbii kana dhugaa haqa qabdu yoo ta'e sii galee haqa kee kanaa silaa bakka namni baay'een hin jirretti iyyuu fixachuu qabda turte Maariyaam. Tarii yoon obboleessi kee si qo'eme tarii yoon obboleessi kee si ilaaluu danda'a. Tarii yoon maatiin kee si ilaaluu danda'a firri kee si ilaaluu danda'a. Akkamitti ati intala shamaraa taate seenaa kaleessa dabarsa jireenya kee irra maa gufuu goota. Mubaarak yoo ta'e fakkeenyaaf dhaqee mana kana booddee jiraataa jiraachuu danda'a. Ati yoo maalitti hafta kana booda? Yaadi. Inni kun. Ani isa kana rakkoo hin qabu, waa'ee kiyya anatu beekaa, jireenya mataa kiyyaa kan itti uffadhu. Beeka, beeka, garuu immoo siin ga'u ajandaan kun immoo Deebiin si atamma deebisaati. nama 7,000.